Waaqayyo hundi keessanuu bakka jirtutti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu, kan biyya keessaa kan biyya keessanuu jechuudha. Ergaan qaba. Ergaan kunis ergaa jaalalaati. Gurra naaf ergisaadha. Naa caqasaa isiniin jedha hundi keessanuu. Jedha mata dureen isaa. Akkam jirta jaalallee koo? Nagaa keedhaa? Ani nagaa koodha. Mi'aa jaalala yoo beettee maaliif natti taphattaa? Dhuguma garaa natti jabaatte moo siif mijaa'uu didee? Boonaa koo kan akka kee na aarsu, kan akka kee mataa na dhukkubsu hin jiru garuu ija duraasi dhabu hin danda'u daqiiqaa tokkoofillee. Jaalala dhugaa walii dabarsine dhudhuma mi'aawaa walii boqanne maaliif na dagattaa? Nan deema biyya feete dhaqaa, gaara feete ba'aa, laga feeteen ce'aa deddeebi'ee arguuf ija kee deddeebi'ee arguuf ija kee. Aduu seentee baatus urjii ja'a baatus waanuma keen yaada. Afaan jaalalaatiin afaan koo na hiite kunoo suman yaada. Mataan na dhukkubaa. Kan qalbiif jaalalli ajjeese hin fayyu. Kan qalbiif jaalalli ajjeese hin fayyu. Hiyyummaan gaafa karaa balbalaan seenu jaalalli karaa foodaa ba'a. Jaalalli karaa foodaa ba'a. Qilleensaniif jibbi jaalala hin ta'u. Leellisaniif jibbi jaalala hin ta'u. Leellisaniif jaalalli jibba hin ta'u. Guyyaa itti wal arginu abdii otoo hin kutin si arga. Uffata se'een of biraa si dhabee. Uffata se'een of biraa si dhabee. Imimmaan harcaasee. Amman nu hunda yeroo si ilaalu waa'ee keen yoon yaadu dhuguma wanti jiru jiraachuu hin mulu. Suura fuula keetii na dura raasee anis ka'een ta'a. Halkanis ka'een ta'a. Suura fuula keetii na dura rarraasee halkanis ka'een ta'a. Eessumatti baddee anuu sin barbaada. Si argachuu dhabee bubbulee ka'een aadaa. Jaalalli xiyyaaradha garuu xiyyarra yaadamachuu nu barbaachisu. Fagoo jira jettee hin yaadin qilleensa jaalalaa dafeen si bira ga'a. Fagoon jira jettee hin yaadin qilleensa jaalalaa dafeen si bira ga'a. Bakkan deemu hunda suura keettu natti mul'ata. Bakkan deemu hundatti suura keettu natti mul'ata. Abjuu jaalala keessaa wanti hin raawwatamne hin jiru. Abjuu jaalala keessaa wanti hin raawwatamne hin jiru. Garaa kootu hin obsu kanaafan dubbadha dhugaadha. Iftuu koo baay'ee ifa koo baay'een si jaaladha. Falaxaan yoo dhibe hantuuxii bobeessinaa. Wal argaan yoo dhibe miseejii barreessinaa.
Falaxaan yoo dhibe hanxuuxii bobeessinaa, wal argaan yoo dhibe miseejjii barreessinaa. Jaalalli keenya akka abaaboo miidhagaa fi qulqulluudha, si duukaa ta'uu kootii hedduu gammadeera. Jaalalli koo furmaata naaf kenni maaloo, jaalala koo furmaata naaf kenni maaloo. Dhukkuba irratti dhukkuba naa maali? Dhukkuba irratti dhukkubni maali? Naaf himi furmaata maali? Furmaanni isaa oo maali? Ijji koo didee suma naa ilaalti. Ijji koo didee suma naa ilaalti. Ani fi ati yeroo waggaa tokko hin caaliif riqichi jaalala jidduu keenyatti diddiiramuu nu lachuuf yaadannoodha. Odaa jala taa'ee dhaga'ee sagalee kee, odaa jala taa'ee dhaga'ee sagalee kee, waan akkas bareedu fakkaata akka weedduu. Ani jechan qabaa waan ittiin si waamu. Ani jechan qabaa waan ittiin si waamu. Inni si jaaladha, anis sin jaaladha. Akka namni boru ittiin si waamu ni fedhu. Akka namni boru ittiin si waamu hin fedhu. Addunyaa kana irraa hedduu kan ajaa'ibsiifadhu si jaalallee koo. Addunyaa kanarraa kanan si ajaa'ibsiifadhu si qofaadha. In yaadamu si malee jiraachuu. In yaadamu si malee jiraachuun. In beeku maal akka ta'u. Si malee jireenyi naaf ta'u. Ergaa jaalalaa. Jireenya koo keessa ati jiraachuu kee naaf gammachuu guddaadha. Jireenya koo keessatti ati jiraachuun naaf gammachuu guddaadha. Jireenyi koo si malee maal dhibee jaalala kee maraadhee kunoo. Jireenyi koo si malee maal dhibee jaalala kee maraadhe kunoo. Jireenyi koo guutuu hiriyaa gaarii barbaada. Jireenya koo guutuu hiriyaa gaariin barbaadee dhabe ture. Dhuma jalaa siif naaf laati. Guyyaa guyyaa jireenyaaf tattaafadha. Galgala suman yaada. Guyyaa guyyaa jireenyaaf tattaafadha. Galgala suman yaada. Dhuftaa laata jedheen halkaniif guyyaa ija faffacaasa. Dhuftaa laata jedheen halkaniif guyyaa ija faffacaasa. Damma koo siin jechuuf dammi hanga qaba. Akkan si jaaladhu Rabbi raagaa qaba. Yeroo waliin dabarsine hoggaan yaadadhu ijji koo imimmaan kuusa. Yeroo waliin dabarsine yoon yaadadhu ijji koo imimmaan kuusa. Sanyiin aadaa humna qaba. Lapheen koo boojiftee ija boosee afee kaleessa dhabe hanga har'aa. Sanyiin aadaa humna qaba. Laphee koo boojiftee ija baasee afe kaleessarraa darbee hanga har'aa. Atillee naa jaalatta jedheen afaan guuteen dubbachuu
baadhullee mallattoolee akka ati naa jaalattu argisiisaan jiru. Karaan na harkaa badee kibba waajjaan jira jaalala keef jedheen na maraachaa jira. Jaalalli karaadhaa karaa deemanii dhumne. Jaalalli karaadhaa karaa deemanii dhumne. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa maatiiwwan koo. Warreen isinitti tole warreen dhaggeeffachaa jirtan subscribe, share, comment gochuun na jajjabeessaa. Jechaaf bakka hin qabu hayyoo koof tattaafadha. Mata dureen xalaa jaalalaa jedha. Akkam jirta jaalallee koo? Wanta sitti himu barbaadutu jira. Wanta ani har'an sitti himaa boruun sitti himaa otoon jedhuun har'a ga'eera. Dhugaa kana siif ibsuuf immoo xalaan kun gaadha. Jedheen amanaa. Kuni ani sitti himu kanan sitti himu barbaadus akka ani si jaaladhuudha. Eeyyeni baay'ee si jaaladha. Gaafan siin argin bulee dhukkuba qorichaa